affana men jettu barbarreen fi'a men jettu barbarreedhaan rakkoo keesseen jettu wannummaan hidhame ettanii maal an fiigee dawwalee isi kaasu hay silkii mana hidhaa keessa jirti isa jeetu kun hay moo bee hidhamtee moo maal taate hidhamte jaanina waan hidhamne lakkiin hidhamne naan jee kasitti anu dubbii keessan qabee deemee hidhamtee jee dawwalee ayibud aniin kun bar maaliif akka akkatan isin amanu naa dhibaa baran bakka isin amana waan isin barreessan dhaqeetuma gaafan yoo namni kun nu lolee maakii nama kanaan walalee ettanii isiniif jee waraana waan isin yoona fakkaata gise kana way warra koomantii nagaatti inni ilmoo takka illee hin dhallee hangana nagaatti kamalee isloo bu'u jira lafarraa jirti malee har'a buutti hin jirtu garuu ni qabbanaa haa akka dheenya kanaatti illee miti garuu ni qabbanaa qabbana giseen siin jugaatee saniif tana walitti hin fidin yaa ibsaanu bara akka jee biyya tana qabbanti namni maa jaakkeet akkatti uffatee deema jaa namni qabbanaa bara nan qabbanti tun qabbanaa miti naan jee bara isaan bira mee beektu qabbanaa na fakkaata nuti garuu gaa qabbana biyyaatii fi kana wal maddii goonee ilaallaa beekti sanumaafi garuu akka Itoophiyaa fas yoo ilaalle as hedduutu qabbanaa jira ganaa nama natti qabbanaa hin jiru. bari biyya tana seemu jaakeetaa waan fete uffattee qofoos meeqa uffattee gabbaata xiqqashoo dhaabbannaan firistaateeti numma dhageessa yoo keessa turte faasii ajjeesti barammoo yaafi baasniinis waan oowwuu qaba fooqiin jala seentu hundi waan oowwistuu qabdi akkasiin malee lubbuun namaa baasti bartu. Miskiina gartee bakka buluun qabne alatti hin dhiisan gisee kana kan guuraniiti bakka bulchuu geessan bakka bulu geessan. Akkam Ameerikaas namni ala ni bulaa? Wayii nutumaa qabaamee uummata ala galu. Akkamatti barantaa jala moo? Lakki haara achi siqaniiti waa kana tolfatanii achi keessa shishiisan. Tokko. Rakkataa baay'isawwan biyya rakkataa hin qabne hin jirtu bara amma biyya tana jechuun kadhachuun ta'u biyya tana seera biyya tanatti kadhataan ta'u akkanatti kadhatu Itoophiyaa malee sun asitti akkamitti kadhatan ni beektaa? Sooftii qarshii lamaa tana faa qabanii akka nama sooftii san gurguruu akka nama xuuxxoo gurguruutti loomii xuuxxootti beena xuuxxoo akka nama gurguruu jiruutti faa kadhatan malee taanii kadhachuun hin jiru mootummaan because ni kannaaf jaa waan ta'eef. Illee mootummaallee nama kannaaf nyaataa fi kana asitti kana bakka gartee kana makiinaan bakka dhaabbattu faa bakka makiinaan akkana haawwee karaa guddaa seenuu deemtu jira dhaabbataniiti katabatanii waan qabdan na gargaaraa jedhanii waraqaa san qabatanii dhaabbatan. Indaan akkasitti makiinaa dhaabdee ati kannataaf waan dandeessu. Tokko immoo saayina katabeeti waan jechuu fedhu sun waraqaa san irratti katabee qabatee taa'anii achitti akkasitti kannataaf. Ni jira asillee. Garuu akka Itoophiyaa sanitti sirratti as deemanii wanis nama rabbashuun hin jirtu. Tinniisan. Itoophiyaa tokko faan baran dur takka nama qarshii sadii faa yoo qarshii lama faa kan ta'eef kan lolu faa jira bara. Duraan amma jiru na fakkaata duraan ni yaadadha. Qarshii takka faa lama faa kan nama gisee namni gaafatu akkana jaani qarshii lama faa gisee kan ta'eef si arrabsan bar dhaabbatanii kanaanuu wayin dhabee jee ilal xulu godhee kasi arrabsu jira. Asitti amma wallahi saantiima tokko yoo kana amma natti fakkaata qarshii akka namni kan nun jiru Itoophiyaa keessatti dur malee amma ni jira hin jiru meebi qarshii 10 faa 20 faa yoo kan malee qarshii lama takka faa namni sadaqaa kan nun jira waan jiru natti fakkaatu. Amma asitti akka miseemu because qarshiin takka waa takka bittu reemaan bitti qarshiin takka 50 egaa qarshii 50 faa malee qarshii 5 faa malee egaa hin jiru. Akkuma jireenyatti deema bar namni illee. Asitti amma
amma akka biyyaa sanitti agartee bakka baasaa fa'aa dhaabbatanii qarshii lama qarshii doolaara lama akkanaa ni qabda siinjaan isa hartan san amma warri biitanaa ittiin kanneenaa siinjaan sanaattu maaliif jennaan gizeeti boorsaa bantee akkanattiin callaa keessaa baasa jette boorsaa sanfaasii harkaa furanii fiiguuf fa'aa mala akkasiitis ni jira beeku. Eessatti fiigan? Biyyuma tana numa qabaman garuu Ameerikaa keessa moo? Yaa Ameerikuma keessa. Ameerikaa keessa akka Finfinneetti moo ka borra boorsaa fi haaf godhee fiiguu jira moo? Hin heddummaatu akka biyyaan heddummaatu kaameeraa fa'aa ilaalaniiti bakka namni hedduun hin jirre fuudhanii fiigan nagarree fi yommuu fiiqisaa ni jira waan akkasiisan. Tunggu daree ndee akkasitti boorsaa hatu ndee. Laayifi rasmi jira wallahi. Ni amma tanaafuu siin jaan bakka iskuulaattis bakka dalagaattis himma. Nama kana laalaadha yoo kishaa qabaatte rafarraa qabaatte malee boorsaa isaan duratti bantee finaalinii kan nuudhaaf ka'a. Garuu waan beektani Ameerikaan baay'isawee amma Itoophiyaatti namni du'aa Itoophiyaatti namni walajjeesaa akka biyya Itoophiyaatti namni du'uun jiru jettanii minoo namni akka Ameerikaa keessatti du'uun jiru maaliif jenna Ameerikaa keessatti warra akka mootummaan hin beeknetti nama kazarafu jira akka mootummaan hin beeknetti nama ajjeesu jira akka mootummaan hin beeknetti waan hashiishaa maalii waan adda addaa ka hojjetantu jira isin galee andaam ummata jajjabaa ajaa'ibaa jira achi keessatti Itoophiyaa